Dubbii yemeena deebisi. Mucaa tokko baay'ee jaaladha, baay'ee na jaalata. Garuu nama hojii hin qabne jaalala xiyyaaf waan baay'ee ta'eera. Akkam godhaa jetti. Ichin haadhamaan eegala kaan birrii lama. Beektaa gabayaa akkasii. Ichinii jechuun. Koomentii gaafa baafnu koomentii namoota hedduu fayyadu. Waa beekeetii miti ammoo hanguma beekurra. Hanga hollaalummaatiyyaa, hanga manguddummaatiyyaa. Ilmaan koo isuma haguma beeku sinimatti waa himuufin koomentii qonjo ol baasa. Ichinii beektaa. Dhiira waan qabne jaaladhu. Jaalala dhugaa siif qabaannaan jaaladhu gixxim godhi. Ichinii waan jedhee beektaa. Ka qabu sus si bita. Ichinii si bita. Hin bitamta malee sun jireenyaa miti. Jaalalaallee miti. Borullee ta biraa bituu danda'a mallaqa isaati. Bakkii dubartoonni keenya itti kufanii jiruu ofii guutuu uf awwaalan. Osoma akkana jiranuu jidduu tana ilmaan argamee ilmee tanaaf quuxoftee achi quucaramtee bakka gammachuun arganne bakka keessisii ittiin gammanne. Addunyaa tanarraa tasfaa kuttee maal gochuu qabare? Qooda kiyyaa jedhanii uf awwaalanii taa'an warroota waa qabanii jechuudha. Nama warroota waa qabutti heerume. Mallaqa laalanii. Egalee garuu hunduma keessan baanaa qofa beekaa shamarrantiisha. Dhiirti jaba. Laafaaf fedhallee jabama. Uumamaan jabinnoyii qaban. Dalagatee keechaa ba'a. Maal ka waa qabu suni dalagatee dhufe malee waliin dhalatee? Waliin hin dhalanne. Shamarran yeroo baay'ee abbaa qabeenyaati heeruman. Jireenyi isaanii ala. Dhosaan hin barbaachisu ilmaantii erga dhugaa dubbatan maal goonaree irra butaanillee hin barbaachisu. Haquma walitti himna jechuudha. Arraba kanaan bordura duuna. Haquma. Jireenyi isaanii ala. Maaliifuu mana keessatti ila meeshaa manaatiif uffannaa sappiraayisii minaaminashinii kana yoo taate malee keessisii gammachuun argatu. Rabbitti hin beeku. Bakka keessisii gammachuu qabu deemtii jechuudha. Feetu jireenya nama biraa keessa teettee ilmaan dhalti. Obiraarraa. Haqaa bar. Uumama shamarran illee bakka jaalalaa akka daa'immaniiti qaayidaan. Bakka akkasii fedhan. Bakka akkasii aarsaa huma fedhan itti kafalanii jechuudha. Saniifuu siif jecha jechuudha. Jaalalaaf jecha waan baay'ee dhiisee yoo jiraate ufiin hin taphate shureeti. Warroonni isii fakkaattanillee yoo jiraattan jechuudha. Ufiin hin taphatina. Dalagatee argataa borni jijjiirama nama ta'a. Gammachuu kan keetiin wal qabsiiftee laal. Waan qabne kana kasi jaalate kana sii washa. Warroonni tokko dhiifama naa gootanii bakka mallaan hin jirre bakka dunyaan hin jirre jaalaltiin bareeddu jaalaltiin jirtu warri jettan ammoo izzaa. Achumatti. Bakka jaalaltiin jirre ilaa dunyammaaf feetee yoo hin bittinnoofti. Hin firfifamtii jechuudha. Dubartiin takka gaafa jaalala dhugaatiin nama sanii walitti dhufte waa walitti mataa qabuu jaalatti. Gaaf kaan ammoo mallaqa laaltee dhufte waan taateef mallaqa kana laal. Firaa bittinneessiti ufii bittinneessiti akka feete giddalleshi. Inni finnaan bimu. Tanammaa qabadhu. Walii gallee bakka jaalalti jirtu dunyaan jirti. Bakka jaalalti jirtu nageenyi jira. Qawaa qabu meeqa kam argaarra ka jaalalti hin jirre. Yeroo makamuyyuu gufufteetuma deemti dubartiin takka ofii baamanaa onnee gufuftee. Besti firendii wuccii aalle. Saniifuu Rabbiin illee hoffaluudhaaf jireenya kan kee gammachuullee jiraachuudhaaf isa dhugaasi jaalatee onneen tantee yoo nama sahayyamte gixxim godhiisa waliin jiraadhu
yoo onneen tanteen ayyamin akkanumatti hin deemin. Shamarreen illee rakkoo qaban osoo mana jiran yoo onneen bakka biraa deeman bakka tana gadi qaba. Saniifuu haadhooto dhiirti jabduun akkuma ammasiif jecha jaalalaaf jecha aarsaa kafalee waa hedduu dhiise borullee akkana aarsaa kafalee jireenya kan kenni jijjiiraa jecha sirraa jijjiira. Dunyaallee ni godhata. Akkasi itti fayyadama.